Egaa sharafni maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankii guyyaa har'aa hin qannasa jedhamee eegamaa kan ture hedduu dabalee jira. Kan biyyoota 13 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kanaa baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. Maatii naa taatanii jabaadhu jettanii na jabeessaa kan jirtan immoo asumaan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa baay'ee dabalee jira. Namoota baay'ees naasisee jira. Egaa ammam dabalee akkamitti dabalee kan jennu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aaf isiniif qabadhee dhiyaadheetti waliin dabarra. Tokkoffaa irratti kan argannu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 180 tuqaa saantiibaa 43 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Ameerikaa doolaara jechuudha. Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin doolaara Ameerikaa tokko 151 tuqaa saantiiba 99 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa 151 tuqaa saantiiba 30 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 209 tuqaa saantiiba 50 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii immoo baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin Ameerikaa doolaara tokko 178 tuqaa saantiiba 75 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 224 tuqaa saantiiba 41 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Swiss frankii jechuudha. Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin Swiss frankii tokko 189 tuqaa saantiiba 81 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 129 tuqaa saantiiba 05 sharafamaa ooleetiin jira. Gatii olaanaatiin baankiin sharafaa jiru Kaanaadaa doolaarii Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiiba 14 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 238 tuqaa saantiiba 33 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Abbaay baankiidha. Abbaay baankiin paawundi sternii tokko 201 tuqaa saantiiba 14 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 588 tuqaa saantiiba 35 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 495 tuqaa saantiiba 92 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaay diraamiidha. Dubaay diraamni tokko 49 tuqaa saantiiba 17 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas immoo karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiiba 70 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa 41 tuqaa saantiiba 19 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saawudii riyaaliidha. Saawudii riyaalli tokko 48 tuqaa saantiiba 11 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa jiru baankii Awaashidha. Baankiin Awaash Saawudii riyaala tokko 42 tuqaa saantiiba 77 sharafaa ooleetiin jira. Akkasumas baankiin daldala Itiyoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiiba 33 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Oomaar riyaaliidha. Oomaar riyaalli tokko 469 tuqaa saantiiba 57 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaarri tokko 254 tuqaa saantiiba
75 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaan diinaariidha. Joordaan diinaarri tokko 254 tuqaa saantiiba 75 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahareen diinaariidha. Bahareen diinaarri tokko 478 tuqaa saantiiba 90 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'el sheqelidha. Israa'el sheqel tokko 55 tuqaa saantiiba 40 sadin sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaatar riyaaliidha. Kaatar riyaalii tokko 48 tuqaa saantiiba 70 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhee kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Yaanni sirreeffamaas yoo jiraate koomentii irratti naa barreessaa. Obboloonni immoo na jajjabeessaa jirtanii asumaan guddaa galatooman isiniin jedha. Yeroo yerootti sharafni maallaqaa jijjiiramaa adeema waan ta'eef yeroo yerootti qabadheetan isiniif dhiyaadha. Obboloonni qophii kana jaallattan laayikii godhaa akkasumas immoo sabiskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Amma qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.